ayfannifamu Kristos dubbachuun warra karaa badiisaa irra jiraniif gowwummaa dha. Nuyi warra karaa fayyinaa irra jirruuf garuu inni humna Waaqayyooti. Saduraa Qorintoos 1:18. Bakka guyyaa kabaja ayyaana yaadannoo du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kristos kan bara 2017 nagaan geessan isiniin jetti. Waldaa Kiristaanaa Warra Wangeelaa Makaan Yesuus Itoophiyaatti waldaan amantoota Oromoo Finfinnee. Ayyaana kana sababeeffachuun qophii addaa bila 9:15 qopheessinee yommuu isin affeerru gammachuu guddaadhaan. Toorri sagantaa keenyaas eebila 9 guyyaa guutuu 10:11 ammoo waaree booda sa'a 5 irraa eegalee itti fufa. Eebila 12 roobii bifa adda ta'een televizyiina mo'aa waliin sagantaa guyyaa guutuu qopheessinee jira. Sagantaa kanarratti namni Waaqayyoo lubni Dr. Gammachiis Dastaa barsiisa dubbii Waaqayyoo qabatanii dhiyaatu. Sa'a 2 irraa eegalee yeroon waaqeffannaa bal'aan ni jira. Dilbata guyyaa kabaja yaadannoo ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoosis guyyaa guutuutiif sagantaa eebba hafuuraa guddaatu qophaa'aa jira. Sagantaa kanarratti tajaajiltoonni kennaa garaa garaa Waaqayyo isaaniif kenneen tajaajilan kan waldattii fi keessummoonni alaa dhufan afeeramanii jiru. Kottaa eebba Waaqayyoo irraa hirmaadhaas ni jetti. Waldaa Kiristaanaa Warra Wangeelaa Makaan Yesuus Itoophiyaatti waldaan amantoota Oromoo Finfinnee ammas irra deebi'uudhaan baga geessan ayyaana gaarii.